kana manguutuun waan maal gooti jaan Oromoon namni harkan guunne qabatan guunne tokko afaanii waa hedduudha jaa. Okay? Joolleen Oromoodha bakkaan ayyaadadhu yeroo sanirraa wacaale jechuun daangaa booramaati. Wacaalerraa haga kunoo matakkalitti finfinneen teenyettee wareegamtee jechuudha. Lafasiitiif lubbuun qusanne. Yaa gurbaa isa yoo lafti tun taate maaliif dheessitee baata? Because you have 3 passport. Passporti Canada qabda, passporti Djibouti qabda, passporti Itoophiyaa san qabda, maattawaqaa dirree dhawaa qabda jechuudha. Okay, hattuu passportiiti jechuudhaati. Kanaaf eegatte santee taate inya izilaa tawallan የ90 ዓመት አባት አለው የ900 ዓመት አባት እዛ ቢኖር ኦሮሚያ ትመኛለህ እንጂ አታገኝም አብጆቹን ይደንደይ ሳይን አርከቱ ሲላ ዱገት ድሬን ዳዋት ታቴ ዲገ ኸገነይጤት ኢልሊ ቢቅልቺቲ የቹላ አራ ኦሮሚያ ጉቱ ኸይሰት ኢልሚ ኦሮሞን ዋና ማንፈልመት ኦሮሞን ገሩ ኸሳት ረት ወሬ ገሉቡ ከና የቹላ ቀይሮን ኬኛ ዱገርሲሰን ጀቹላ ዋን ደብረ ኸይሰቲ ከናፍ harbi ጉርባን ጆ harbi ቡህ ኢቲአናን خدير جوهر كينيا مسكينة بيتا خدير جوهر كمان أو مالي doesn't even know what's going on Garana nyati Oromon fayale isa anjecha fayale isa jokar njala dubeta inni just kantiba jani ni ufatetu madederate oga khaisuman uftufari isa mo anin be khumal akate akuma garte warra English kana gartani miti motitin biya English warri dalaga hojjetu am warra birati isingoro ga khaisuman ufte birageysani yechuda moti chakenya khadirre dawa kana wande mujurus ko banqabu security biya saniti sarka ko banqabu yechuda namichi achin nama arabse halkanuma san harbi bu halkanuma san nama godefi halkanuma san biya sani base yechuda akasi goli sinneqani yechuda gurba dirre dawatin bulchejo sanu media rabate ya johar kenya media rabateti ya qadir kenya dirre dawa ana bulcha malif warro olanu timatani dirre dawa security sitwani singodu jirtu kuban qabdo technique eto angodu jiru khasit itti ana khatitu oromo arabsise akka oromon arrafamtu gode galgalu masan makina gode fi tika gode fi Djibouti mbase yechuda ese jirtaati dirre dawa tamtu serka jira mal bulchu jirta gafa dirre dawa intalti oromo lakku gara qabdu ajjefamtu san malif yo kantiba bijasani taate diga simbasini yechuda wan cufana harka qaba namire dabrani nama himun ranjiratu wana tuma godun dendenya sibire dabre namni yaw iyu jira yechuda wata ka godu tinjirtu you are good for nothing yechu barbadeti. Okay, odo ati achi jirtuti miti kha oromo ta gandarra buqasani bochisa turan ijan agarre sirra green light erkatani timiti sanu media rabate wanchufa ana tu ittigafata mama ana malubute tu ittigafata mani fulatta injetin si sodacha jara ya hadir jor lubbu mateta nahu tisuni dendey saije ya donna sene jara echuda akan oromo to ko siya dunna rajran ta oromo to anintef. Okay, atuma khanahu akamiti sina malif shiftota fanno nanawa isati si marsejir tagalgala nama arabsite ganama batu yechuda magala san keisa security inte hangam takawanida. Okay, warra ugasan jettani achi gurtan durriye lamentana durriye khan abdillen ergacha ture khan amma mustafa milyon kudan kannef kana hangam takwan isan godu jiran jala dema jirta. Okay, gurban ugasa isayatan khale abdilleto ergacha ture durriye number 1 kofiya fi rakhaye me imamat asir rakhaye kofiya fi imamat kana rabbu ma sablis akuma garte kofiya abba gada rufasani fi uli abba gada rabbi sablisati abba gada marre jani khakainiti kofiya tani fi imamat sani rabbi sablis echuda me ati mal kuba qabdawan namni gurgura bakambune mangudon gurguratu yamte khorra kofurannaite tiknike ittidaqayo maqasa khaftan ni baddan jeensan wan ugasni sani fi durriyichi enyo mustafa itan ugastichi kham wan godu jiran hangam takabeta I am sure at khadirre dawa jurura ana tasjirtu tusicala biha I will assure you mosan akam ugati es jechuda
Kanaaf ummata keenya hin arrabsiisin. Yoo arrafamuu feete isaan walakka galiiti. Imaamata saniif Koofiyyaa sanfirra kaayi isaan bakka bu'i nu arrabsi. Hoggana kee jalatti Oromoon arrafamoon siitu Oromoo arrabse malee jara sanii miti jechuudha. Kantiibaa keenya Kadirree Dhawaa biyya tana naa bulchaa waan cufa siinii harka. Yoo biyya tana bulchite waan cufa sii harkaa qabde intala Oromoo tachi duute sana akkamitti dhiiga sii baasuu dadhabde. Mee wayin si gaafadha yaa Mr. Kantiibaa. Ka Oromoo arrabsee uteela san keessatti maakirofoona qabatee dila manguddoo if duuba guuree dhaabbatee saba hangana ga'u arrabse. Lasdan za'a kudhanii gadi biyya keessa baaftanii ijoollee Oromoo yakka malee mana hidhaatti abbaa fi ilma ganna 25 itti faraddesan maaliif hidhuubaaf dhabde? Maal balleessan isaan? Maal balleessan? Ijoolleen ganda garaadaa taati qabdee ama 25 ama 30 siifi Adam buux namichi jaan basaastichi gaafa wayyaaneetis basaasa arraas basaasa san ijoolleen Oromoo san maal balleessite? Oromoo taanii Dirree Dhawaa dhalachuudhaatu yakka. Sablina ati Oromoo mudde namni mudde hin jiruun siin jechuu barbaada. Kanaaf ummanni Oromoodha warra yakka tokko malee mana hidhaa Dirree Dhawaa keessatti warri arra nu arrabsee deemu kun, okay? Itti aanaa Mukhtaar Johar Khadir mo Khadir Johar. Itti aanaan Khadir Johar. Adam Farah. Adam Buh. Ifi Ibrahim Yusuf walii galanii ijoollee teenya dargaggoota warra dur qeeroo keessa ture. Warra gaafa wayyaanee dhagaan irratti faaraa ture. Wali qabaa hidhaa. Sochii nuti naannawa kana goonuuf sodaadha warra ettanii hiisiftan san. Khadir Johar yoo dhiira taate cidhaan akka isaanii qabatte gadhiisi ijoollee san. Eenyu fakkaatu hojjechuu jirtu wallaallee jirra. Oromoon baadiyyaa biyyaan itti dhaladharraa Dirree Dhawaa dhufee ID fudhachuu hin danda'u. Garuu Puntlaandii fi Bosaasoo irraa dhufeeti ID Dirree Dhawaa fudhata. Jabuuti baadiyyaa isaanii keessaa dhufee ID Dirree Dhawaa fudhata. Paaspoortii Soomaaliyaa fudhatanii ta'e USA odoo qaban magaalaan hin jiru kana keessa achi dhaqanii ID biyya sanii fudhatanii jechuudha ID Dirree Dhawaa. Migireeshinni keessa maal dalagu jira? Okay. Aidin tun tamaaliiti talafa Oromoo ittiin gurratanii jechuudha. Oromoo minority godhanii nuti majority taanee fudhannaadha. Tokko kana. Kan bulchiinsa Oromiyaatiif keessaaf dubartoota keenya bebbereedoo san akkatti isinirraa bereetu saddeenni akkatti isinirraa bereeddu qarmaan ajaa'iba. Garuu waan biititti jirtu quban qabdan. Torban kana keessatti ona jaarsoo gaara keessatti yoo nama qubsiif nu dhabne qorqorroo qubsiif na je'e bulchiinsi kililii shanii faannoon naannawa sanii lafa Oromoorra waan dalagu jiru quba qabdanii. Moo karaa waxxii higgiini waxxii asaraaran saniin horii irraa fudhattanii seenaati qorqorroo dhaabbadha. Achi booda karaa Somaliland daatoo Puntland warra Affarudduu jala garafee ari'ee kana cufa fidaatee achi qubachiisa ittanii walii galtanii. Because isinin amanamtan opinion hin xaaramtu sin amanamtuusi. Okay? Amma laala naannawa ona jaarsoo keessatti gaara dirree qabu cufa qorqorroo akka waan gartee maashina mana jaarutti fidanii qorqorroo lafa dirree keessa dhadhaabu jiran kun maal jechuudha? Yaa OPDO yaa warra onneen qabne. Isin bar yakki Oromoo irra dalaydan yakka xiqqaadhaa miti gaafa OPDO turtanis. Bar isin bara 91 naannawa Walloo Oromiyaa jala deebisnee gaafa qabsaa'onni qabsoo godhaa turan san duras dhaabbachuu turtanii barakka Walloo Oromiyaatti hin deebine Oromiyaa jalan seenne yeroo sangaa jijjiga lafa Oromoo gatii taateef maajoritiin Oromoo waan taateef ummanni Oromoo fuulatti hin deebifne ta Wallootirra ture jechuudha qabsaa'onni Oromoodha. Okay, yeroo hawganoonni yeroo sanii warri galata ol aanaa qaban qabsoo Oromoo keessatti warri kabiyyuu galata afaan zoonii Walloon deebi'uu qabdi jedhan OPDO waan godhaa turtan hin beeytanii. Arra hoo maal godhaa jirtan ona jaarsooti irratti? Ona jaarsooti irratti maal godhaa jirtan? Yookaan uummata Oromootii fi maatiin lafaa fi
biyya wajji isin gurgurree jaa Oromoodhaaf hima. Okay? Kanaaf saliin bar hanga isin jirtanitti horiin Oromoo aananiin elmattu Oromoon hanga isin jirtanitti Oromoon nagaan bobbaateen galtu isin dhiqan abadan isin xaaramuun dandeessan. Qawween teessan tadhooytu Oromoo. Okay? Mormitoota siyaasaa keessaa ajjeeftan Oromoo. Ammoo itti aanaa magaalaa Dirree Dhawaa harbi buuf magaalaa Dirree Dhawaa keessatti akkanatti isin sablisu jira isin ammoo taayya dandaati irra dhiiraa jechuudha. Taayya dandaati irratti goonni isinii oliin jiru Oromoo irratti. Okay? Namni isin abdatee fi namni gaangee ni dhalti je eeggate akka tokko. Opidio waahuma isii godhan. Laadhaan dhacha amma qaamni kee kun hoggaa garii dhukkuba adda addaa coorummaan kee foonummaan kun dhukkuba adda addaa uummatee seeliin adda addaa dhukkubaan qabama. Murtee irraa darbitaa jechuudha. Garii murtee darbite irraa dhinta. Gari ammoo murteetuma odoo dawakanitu si ajjeesaa jechuudha. Laata wanni OPDOtuun Oromoo cufa fixu jirti seeniin dhukkubni isii keessa jiru qacituu dide kun. Allah ikhrib beetakum zay ma qarabtu beetna. Qarbaaniin. Wuma ajaa'ibaan nu qabata ganamaa galgala. Dirree Dhawaa keessa kayyakka dalagu warra Jabuutii fi Kililii shanii dhufu jechuudha. Oromoo nu fura baafachuun dandeessu bulchiinsa isaanii jalatti. Amma mee rabbii ja'aati. Namicha Jabuutii bulchu Ismaa'iil Margeerree ka ja'an. Khaloon jeneeraa fi maali jandarmaareedhaaf yakka adda addaa daleessisaa ture uummata isaa saniitu arra magaalaa teenya qubalaata. Oromoo ciisa tarii hoggaa ciiftan. Akkuma siree rabbaatanii hirriban kutina. Taraa lama sadii yaadame waan Oromoon itti jirtu. Taraa lama sadii. Namuu hoggaa amantii qabdanii rabbi kadhattan fuula rabbii dhaabbattan. Mee waan Oromoo kana mataa keessa ifidaatii ilaala. Haala Oromoon jiru haala Oromiyaan itti jiru. OPDOn sidaas amantiin qabdu. Isin ka uumamteefis Oromoo balleessuuf ganamaan. Badiisiisan ittuma jirti jechuudha. Anganna diidamman qeeroo qabsoo bilisummaa faa ni kabajjijeetiin eege. OPDO irraa waa eegaanu. Anuta OPDO irraa waa eegdu maraattuudha miti. Because maal seet akkanuma cholo mucucaatanii chin dhayne dhiiga itti kafalamee dhaqan achi. Lubbuutu itti badee dhaqan. Namni nin umrii tiyyan irraanfanne. Umrii tiyya. Barattu Dirribee Jifaar. Onneeti ya keessatti maata dahaban wanni dahabaatiin gartanii odaa dahabaa kana mallattooytee jirti jechuudha. Dirribee Jifaar barattuu Dambidolloo jedhamee kawaddifameera. Shamarran akkasiitiitu lubbuu itti kannee odoo isaan Tigreerraa kophee dhiqan odoo isaan Tigreerraa guurii xurii gurra keessaa guuran qeensa Tigree ciranii ijoolleen Oromoo fuutee angoorra isaan keessa jechuudha itti kafaltee. Arro OPDOn sanuu yaadanne jechuudha. Warra isaan jala hafeehu kan mana hidhaan neeyxe kan shaniin bakka takka rashante kan keessa agarre san goote jechuudha. Okay. Isaanirraa waa eeguun abjuudha jechuudha. Hoggaa garii rabbi maal jedhan warri amantii rahmata rabbiitirraa muramanii rahmata rabbii waan irraa muranii jedhan abdiirraa muran. Oromoon garii abdiirraa murruu jara kanaa jetti. Maaliif Oromoo waan tariif maybe reef kana mafii sagal gara gaggalchanii sani. Hinta haramtoonni gara gaggalchaa oolaniisi Oromoon kana laaluudha qaba. Okay. Ammoo saamichi lafaa daangaa qofaam imma weerarama daangaatii miti saamicha lafaatiitu deemaa jira jechuudha. Saamicha lafaa akka itti deemu jiru Oromiyaa guutuu keessatti ni agarraa jechuudha. Khakani, I want to comment on this. Dubartii takka hedduun kabaja yeroo tokko wal garre dubartii maaliif miidiyaa Soomaalii kanarratti dubbachaa jirti. Waan asirraa fuudhanii hiikkatanii gatii isaan dubbachaa jiraniif inja Dr. Jawara jedhamti biyya UK biyya Ingiliz biyya
biyya Ingiliz magaalaa London keessa jiraatti. Waan Oromooti irra gaafatan miidiyaa warra Ogaadeen. Oromoon jijjiga keenyatti kam laaltaa ennaan Faransaawii Jarman Londonuu keenya jedhanii isaan kileem godhuu neelanii uummatan qaanfanneetti. Let me say something. Johaira tana yeroo tokko bara 2006 biyya Belgium hojii turre. Biyya Belgium European Union gaafa akkasitti ijoolleen teenya dhumtu Oromoon julmaan dhumu ka isaanilleen jeel Ogaadeen mana hidhaa Ogaadeen keessatti akkasitti adamfamaa turanii jechuudha. Achirratti rakkoo Ogaadeen isinis ibsatte anis rakkoo Oromoon ibsadhe jechuudha. Wanni isin ibsite waan gara nama hedduu nama madeessu akka jeel Ogaadeen keessatti Oromoo isaan tahaa turanii jechuudha. Yeroo san qeeroon baay'ina mana hidhaa turanii shamarran hedduutu hidhaa ture. So akkuma gaariitti wajjin waan san achirra dhiyeessaa ture jechuudha. Garuu wanni isin irraanfatte eela san keessa bool qabrii gartee bineensa mana hidhaa bineensatti nama neqanii jawween nama ciniinsisanii jechaa dubbachaa turte san achi keessa isaan baase qeeroo Oromoo ta'uudha irraanfatte Dr. Johairaan. Gaafa qeeroon Oromoodha guutummaa biyya saniitiif furmaata ta'e jeel Ogaadeen cufee mana hidhaa cufee uummata Ogaadeen bilisa baase ijoolleen teessan eessa ture.